Dhaabbattoota Prime Media, Prime Look akkam jirtu fayyaan fayyaa keessanii deebinee dhufneerraa. Kuni Prime Team, Prime Look Team North America irraati. Har'aa Dr. Jamaal, Adda Biraanee fi Obbo Roobaa hundumtuu biyya Ameerikaa irraati. Ana qofa ta'uu Kanaadaa irraa dhiyaatan mallee warra Kanaadaatti na ayyadda. Bakka nagaan dhuftan Obbo Roobaan Ismaayilii gochuun beeku natti fakkaata. Warri kaan Ismaayilii gootaniiru galatamama. Har'aa mata duree lama qabna. Mata dureen tokko waa'ee dhaabbilee Oromoo, dhaabbilee siyaasaa Oromoo waa'ee filmaata irratti hirmaachuu dhabu. Torban kana dura ta'an kafaa'u Piroofeesar Mararaanis karaa dabalisummaa Oromoo Obbo Daawud geggeessanis Obbo Daawudis lamaanuu karaa miidiyaa adda addaa dudubbataa akka turantu odeeffamaa jira. Sooshaal miidiyaa irratti jira. Isa kanarratti dubbanna jechaadha. Inni lammataan itti dhufna yeroo dhufnutti hima. Amma egaa Dr. Jamaal irraan jalqaba. Dr. Jamaal, mee dhaabbileen siyaasaa Oromoo yeroo kanatti yeroo filmaatii haqaa bilisa ta'e geggeeffama jedhamee Prime Ministeriin Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad yeroo adda addaa dubbatan kana keessatti dhaabbileen kun filmaata keessatti hirmaannu jedhanii bahuunii maal bu'aa dhaabbilee sanaaf maal bu'aa qaba? Uummata Oromoo maal bu'aa qaba? Maal miidhaa? Maal fayyadame? Duraan dursee Obbo Toleeraa fi saayibootan kiyya warri asirra waliin argamu hundinuu Prime Media fi tiimni Prime Media organize gootanii Spotlight kana nuuf laattan hundinuu hedduu galattoomaan isiniin jaa. Itti aansee gaafii ati deebiste tanaan meeqaa lattumaan yeroodha isin qabnu gaggabaabsaa deebisuu barbaada. Hedduu galatoome. An dhugaa dubbachuuf wanti kuni wanni amma dhaabbileen adda bilisummaa Oromoo abbaa'oo shaneetan jedhamtuu fi warri dura warri kafaa'oodhaa godhan kuni akka nama tokkotti niin gammada. Isaan keessaa gartee nagumaan gartee keessaa bahu waan isaan godhaniif osoo hin ta'in keessaa bahanii maddumatti galanii taa'uu kana durumayyuu osoo godhanii gaarii na fakkaatti. Odoo sadarkaa kanan gahin gaafa dura biyya keessa galanillee odoo uummanni kuni warri gartee sadarkaa kana silammaan tana ilaalla umrii isaanii kanan gartee maddi galanii advaayisuma qofa godhuudhaaf gartee nama yaangiidhaaf duraan karaa nagayaatiinillee geggeessanii shoora harkaan amma dhaabbachaa jirtu tun hundi biyya kana keessa hin dhuftu jedheetiin yaada. Amma ammoo akkamma isaan miidiyaa irra gabbaasanii komii adda addaa godhan kana keessatti waan lama moo sadii jira beeyta. Mee waan tokkoon isin eegalama. Gaafaan yuunivarsiitii ture fakkeenya tokko na dhufe beeyta. Hoggaa yuunivarsiitii ture organic chemistry janii waan fudhatanii jira. Organic chemistry 1 and 2 jira. Tuun kun faana hedduu jabaata. Saahiba kiyya tokkoo fi anaa waliin eegalee kilaasa kana jechuudha. Hoggaa 7 moo 4 fudhanne egzaamni duraa dhufa jechuudha. Amma kana withdraw kilaasa keessaa godhe. Maaliif aboo kilaasa keessaa egzaamni next weekidha? Maaliif withdraw goota? Maaliif keessaa? Maaliif drop out goota jennaani? Bari Jamaal naan jee. Ati hin beeytu malee yeroo sadaffaatiif kilaasa kana fudhachuu jira organic chemistry kana. Akkaan kufuun beeka hedduu jabaata. Kanaaf gartee maallaquma kiyya kumaa fi 500 yooniin isa san fudhadhe hojjeetiin withdraw godhee jee. Wanni sun waan gaarii turte ammoo yeroo sadaffaatutti deebi'uun turre gartee yeroo takka hoggaa waan jette silaa sadaffaa rijistar ta'uun turre. Wanni isaan amma kana godhan amma yoo laalte dhugaa dubbachuuf mararaa jechuunis osoo haadhaa fi abbaan kiyyaa waliin fuudhini qabsoo Oromoo tana keessa gartee qabsoo dhaaba organizeeshina kana keessa inni 3 or 4 mallasii wajjin seeneetu fiigee hufee jechuudha. Har'a immoo gaafa sanuu fiigee hufee yeroo meeqa tiraayi godhee har'a gaafa obboleessi isaa ilmi Oromoodhaa dhaabbatee karaa banee seenaa je'e kana keessaa withdraw goone isaa fi warri abbaa'oo shaneetis jechuun waan agarsiisu beeyta. Wanni isaan barbaadan directly fi indirectly dhaas uummata keenya innocentii uummata ifiifuu dhugaa dubbachuuf poolitikaa shira isaan xaxaa amata 40 jiran kana hin beekne confuse godhuudhaaf. Confuse akkami godhan yoo kanaan jettu taate dhiibamnee keessaa baanee sardamnee keessaa baanee jedhanii kijiba isaan halkanii fi guyyaa oofan kana uummanni keenya warri poolitikaa keessa gabbo'ee hin hubanne kam ilaala. Akka waan biyyattiin tuni gaafa minilikuu gartee nama Oromoo tiif irra gaarii taateetti uummata keenya himuudhatti jiran jechuun miidiyaa adda addaarraa.
hun ugaad bachuf ummata xeyni underestimate gudam male ummata xeyni akamale laalu jira male ummanni xeyni siyaasa isaaneetana arqa warri kuno baadiyaa gadi xeysa jiru ni hubata jeetin yaadani akka mucarreefu sin ju'u sangarte khakilaasa if hubate hugulama khufe taras hadafa dafe withdraw gode sangarte wan sanif gudan yo ikif demani e walingarte prosperity party wajin compete gona jaan dugadu bachuf tokkitina ma khaysani vote godun jiru mali nama bikatti demu fi bikarrade mum beine nama pilana hin qamne nama visioni hin qamne nama visioni hin qamne enyu vote isagoda nama tokkotu iyo tana beita nama jaba wahiti makanda honi harvardi barate namni khuni wanje ya jarakha nyaji bekh supporter jarakhanati wonnitti kana kufne amam meka gutu kufne asgenyef beitani je worra i janqamne worra gurranqamne khabor do dan ije gudum fate de mujala de mujraje worra political sa political akhana political organization kafa oda fi aba o shane tan makatu qeti bekada wonnin an arkajiru akka ije gudum fatani odo garatti de man himbeine bikarra de man himbeine halayyatti ifitu ajiran arkani hiddafani firra khaysa dabatani an hangasittin jala murawan kana heddu galatum galatum dr jamal adabrane garakennu fa e jergoni amma dr jamal ga akofi hubadetti akofi tamanetti dubatejira e jerri akijedani garu tokko a bakabo nikenya e kansela dorgomani e manahida jiru kanjeru lamata biro lenkenya bakabakati cufamani jiru jira motumanimmo biron kun cufamira in cufamne kana amma bekuti imbeku inni kun amma fudatama qaba akaketti me himannan sani kun namikenya hidajira hidada he kamutra jirata biron kenya cufada hala kana geesettir maachun dandeenyu jechun amma duga qabe amma akamitilalta te adbranaga galatomi akkinatti anitilalu calqaba filano kana keessatti qoda fudhachuuni hala jiru keessatti barbaachisummaasa akka sabaattis akka biyyaattis barbaachisummaa guddaa akka qabaatudha maaliif barbaachisasa jedhu tarii boodatti dhufuu danda'a garuu gaaffii kee kaasti kana deebisuudhaa fi akka ilaalcha kootti sababa gahaadha moo sababa gahaa miti isa jedhu sababni kun immoo fudhatama qaba saba kanaafis paartichaafis faayidaa qaba isa jedhu hoo laalle an akka kootti dhaabni siyaasaa kamiyyuu sababa barbaadee keessa filannoo keessa dhabamuudha hin qabu carraa jiruu of jala dabarsuu hin qabu sababni isaan himatan immoo gahaadhaa inni jedhu kun yoo itti laale akkatti waajirri cufame hin beeku garuu paartii kamiifuu haa ta'u biyya filannoo bilisaatiin adeemsisaa jirutti sirna dimookiraasii dhugaa gara dimookiraasii kana baruma baraan yeruma yeroon maqaasaas lalisnaa hawwinasii garuu dhawaata yookaan immoo waan guddachaa deemudha dimookiraasiin walqixxaayee ameerikaa kanattu hunduun argamne jechuudha guddina dimookiraasii keessatti barbaachisummaan tokko bilisaan dorgomtoonni yookiin dhaabni siyaasaa dorgoman tokko waajjiraalee saaqachuu chocho'anii mata isaanii dubbisuu waan sagantaa isaanii himachuu danda'uu qabu sana maaliif gochuu didee mootummaan karaa mootummaatiin wanti dhageenya hin jirru garuummoo warri himatanis akka kootti sababa waajjirri cufamuu sababa miseensonni hidhamuu sanaa sababa godhatanii keessaa hafuu miti matumaa xiiqeffatanii egaa akka baay'ina namaatiin yookaan immoo baay'ina miseensummaatiin rakkinni uummataa yookiin baay'inni namaa xiqqaadha jedhee ilaalu yookaan immoo yeroo dhaaba siyaasaa keessatti dorgomtoota qopheessitu qophiin kee tokko lama sadi afur jettee nama tokko irratti murtaa'u osoo taatiin nama gahaa qopheeffachuu qabda. Nama tokko yoo seelaa hidhame lammaa yoo seelaa hidhame namni kumaatamni seelaa hidhamuu hin danda'u. Kumaatama nama qophii keetu murteessaadha.
hi amoton tani warri hi aman namota parti sanatif per partisimata udandau e yokinimo drota ota bekamota udandau kanumanni filatam jedame yadamita udandaa garu isani kan bakku isani ala namakuban lakamu ratti abdatani durgumtota qoban lakamu qopesoton tani durgumtota kumataman durgamu dandaan kumataman dorgamani kayo parti sana bakangahani filanno darbu danda aniratti hundaud aqaba partichu hanqina qopisa to agarsisa nammi tokko hojala hi ame yokin kudanu yo hi ame ibbu yo hi ame ummanni oromo akaje amutti milona shantama oli miloni shantama suni kesati hotiqate harkunti kudanille percentinum tu kodani leo de gara parti kanata e ki misensa ta e achike sanama kumataman durgumata godatani bafachu ndengama chu sababa barbadun qabani anaf namonni parti ke samrasni hi ame gababa sababa gahamiti jede tamfurada galato madbrane roba gara kenno fatiko wan tokoni jechu barbada wanam obolo taga fa doctor jamalisi adbrani ni sibi sani ti wan double to sojirate suna kajiru dite e wanun dum tike sani yu kana ratide akatilatani qabattani bayi kan magaddisi su tokko misensi pa kafao haran johar mamadi ega misensi kafao taye boda nanti fakkata nanno masana biya ala kana du feture hori gudda alle argate ture hori gudda de gersa alle argate ature yero asa usana wan waraba metaye kun wan odumiti abalujeri abaluta kajede miti wan waraba metaye kun asan kenya gandarra kase amma motumma gubbatti ijarama duma da kanjeru asa ature chat asan kenya asan parti sani kanafi wan kana ratti shakkinin juru ijarama da wan numa da kan juru ka bature toko kana lamata me amana no mara furada arbanyo gimbors gibosabat kan jira mani asmara da hi danno hi katani amarati galani lam makasayu namida anjuru damni jaban kawoyane ti humna gudda taata gudda ta eture kani adablisuma ogadin adablisuba sa ogadin kan ture onlf dugandira dugayote aba hidanno dani motuma wayane challenge goda ture wayane letamate gandat guba turte isan ille motuma nanno tumale oji wali galani wali odino jeta jiru qaweto kusani dukasu motuma tumale arti sani motuma ti omtani jarayru isani kasu nargitu akuma kanai chat ada bilisuma sidama ture ndum tukun oromia ran kana fed abilensia samor mitotni motuma mamma jiru wajini filmata tiyanne dani opsan turan jecha kan kenya ku mali mani kan kenya kun kafaoni se gasi jabate doctor marana ku mamma doctor jafal jere akkan madum fatti kutaye doje namuti dorgomaturani argite sana yudan dani motuma mulcha fentun taini akkan madum fatti muda fi e dorgomani najela hatame chatrani wagga shan derbi tanakee filmata kuma ke tsiri tordoba turre akuba kanai chat isa yu ga wari ka demam todisani hida turani dorse fama turani be kama turre akkana yuta e filmata turani amma malta nani me yerodi dr abi amade ilmi oromoto ko bi ethiopia bul chajiru kanakee satti tatuman dande nyure abdi kutannan ku mal rado fe me rob Tole galatomi gavi babareda ya gafilekan boleyanti tukanijrani anile dura mekaisa wan sanjeret tukumada balurafi anakan matukoditi ya nitukon nishel golule ya da adebrani jette silaher matani garida falannon kuni falanno maraja fallatahu garo fulanno akka harwaatti laalamu ture male jinnanini yero qabso goda turretti okin qabso romo kana adin sabatu retti wanni jedamu biyesani qamni demokrasi su qama oromo ti jedama ture yechu
amma oromon sun kan kajedu kuma yirutte kotin kot go nevera taregaru arra oromon ango kabatera abballa fa samni ballan ka demokrasin sodanne sala angora jira yeron flenno jal qabate termatan salam bechu demokrasi test go do fille hala siyasa biyesani jijiru fillef oso imatti hirma gani bareda surajechu isani fillef biyettillef demokrasi nimmo yero tokkon practice intau adem sakesa sala jal qabani gari garu akka managa gajirutti fatille gafi kaftetti dabole juran kessa hundamiti abalo oromo juran kessa isallaman aga ulagalen kunugu tawutti nirman wangelu barresani dubatu le ragenna hata ugaru anakkal matukode tanama eventi amata e wanarate kana qofa ratti undae wan kanen ilalu jalqabu mayu malto asingehe akkamet asgahani amma war isani matan kuni sensidamun waktakat tokot jarmen ma wajro len jala cufame wanjeru agam duga kete dara santu beka wonto dakana yulu kana tayem wonenjechu amadu bilalamu qabu akkamet asgahameda male rakko kana maltum yelqaba gafa qabso godabu gafa qabso na romo yelqab dirra egale hama kara de mutti wonti beinu qabso umato oromo male qabso na mato ko kin qabso jaarma to ko qabso na no to ko nturre ega qabso oromo tatemmo akka oromo tetti barakko malama fi kun afur rajal qabe in oromo in man oromo danga danga ti qabso gode dijiram nu fechu ke salalle hamma ka motuma ke jir hundi etirmate bi hogganatunu irra olame dijiram nu fechu dawa dijiram kun dufu dijiram nu feje dani galani kara nagatin qabso ne jani galani demokrasi bi etiopia sanke set finne jani galani garu wanti arga ture wanti ta ture wan kanan falla wanti goro misare ture sila akoromoti gattani jalqaba abolin bialatit faffacani ofi wal sakala wal digat ransun gaddebani debani jaramu sanre ture amalle bi yakesselle worre bi yakesetulle akkasumat akoromoti gattani rakkole titikko isan jiddu juru furatani roga sila filanno demokrasitti hundaun ofi jaru ratre momich ministerelle iyada namu iyada ta gafa walgayi yon gonguru wade jimmat net fakkate jimma yokina wasa oromo da balamatu amawlin barba chisu laman ummin oromo akfilan noti takofshini takfadatof laman tufayaru yede ofshini kunde yechu isan hires net fayedamani ufjebesani qabato ko kamotuma wajinjuru afotti ofshini ummata oromo tifi biyesani tawra daran wan bi kabiyalatit wasdiga turalle daran waldige kabiyaturalle mor digani debani bolola ango daran igofi waldigu tisenangetu sembere tarani yakat tisenangetu yakato jema biyesan keset oromon hindwe hindararan awen wagadi demitor bahinturin bosone sente ilma oromo ajje gava yakkatna dalagam gaven nam oromodu gava serrecabu motumanna manine motumanna manine seranin gava ninjiru ante khara kanati dimame arramo akma baratan warikoni sela wadesu monni barande akaka kesatu akadblisu oromoditti didu esu komachu kubatti kabu male etachi sine remne wan kana qabanna nimbaratamne akma baratan iradesenjetu darikuni ka biyaturalleni akka maljedani anuma boyu kae maljabilen nadit muwanjeran to kuni isanuma sababa dabe maljennan dagenne yiraga fa digdiba wan isan qaban wan argine jirra maljedani amalle ma kuban sidebe ya kormi menno dibichi kormata hadarra begni yeto jalqawma argine wanne tamref kaftelle asubane gafil madattaru lefil wanne alatte dubbetemelle wanne jawar jechaturelle wanne doktor marara jechaturelle hundu walla fanjirre warro gankamne wangedi qabatay namatti nimbane wantane tanif amma sawaka nagudatani kessa esu sanati demani
odoba u badani gare garu ammo baqela addu mejennan malt salpate yede oromo nagar gate kara nagatin dab oromo tuka oromia bulchu juru dab juru filate haga biyetitte demokrasi haga dandetu tudro hun nandama yede yada anhuma agan marana yachim nechu barbade fayade galatomi amma dr jamal garake tendebi durani akjetitti sila yuna min filuda amati namcha chemistry course chemistry drop igoretto isanani sila yo chemistry yoni course sana yoni kora menan kufa yeri bakate sila jerguni nam filamuda akititti iftite gama kani mo awas wanini facebook wanina wasuma mediana wasuma mo oromon kesan jiruet oromon kesan jiruet oromon kesa fulatan jiru kanjiran tu jiru chat oromon isambe kani doctor marara fi daud ibsa ko fecha oromon this is amargide kun oromo ummata oromo tikesuda baye tikesan ilaluda ofitumma da ofjalachuda oromon mai santuna mafkenna chara kuni wani irat ilalame namonna ketrubatan tikko ofilalun rajiratu cha oromon mana mahalo midi kayon kenya addadde chun wambra karannu iradim no addadde chun wambra da garu oromon mana maka halani oromon filmata kan gesen jiro chun is really political medic political duara kuna chat akakana te warje chu barbadu ithan kuno ga media wasumarati oromonu ke san jiru edu oromone ga filmata ke sa bayre edu atimo ithan kana tu filamu du wanta kali argan ke sa bode ishekana me ka bitu arar su dande sam amala jara kana irra kawudani atina ma diaspora ke baye dira turteda amala jara kana kan ra kawudani me kana ka bitla alta wan wal falle so chat 99% romon ke san jiru atimo 99% la yumu amueta ishekana ka bitu wal terar su dande ani arara khana takasi khaname lal beta it is very simple bonni organization akuni ummani khani khabi yirule akagaritti jalagamure akagari barachu kaba ar ayoni lafaqa ani organization mata khiyatu takahuma qakhiyan takahuma qa family khiyatin bane business organization isatahu political organization isatahu religious organization isatahu organizationin anbanu akka doctor hassanitti fakkenya ka oromoje e bane takahu amanta islamaje amanta wanfede je e yonin bane analalla tamale amanta muslima hunda am muslimate representing kangone an oromote he oromocho fakkare representing gone behu wendetti amata afurtam gutu ummani khunu sobaturo yo dugadu banne manipulate godu turan siyasa oromo khana umani jarri khenyo khun yechula jarri hangila mankuni anama hanga amata murasa duratti maqana mato kutoko gafan kase akanatti sujuduf barbada yechula akawan isan oromo harka ja miliyena jahatam represent godani yechula namni khenyo wan kan addam base barachu behu barbadu akabaratani barbada talamadati dugadu bachuf namni dubate jira hundinu biyasan kaysatti demokrasin akabiye etiopia khaysa jirtu arabiya dunya tak khaysa hinjirtu me malif kana njetaji amata saden dabre khana khaysatti me demokrasi bal ifnaji e dr abiy ahmed gaddi sefi lafan annanwan an tidala de harargi khaysatti buldingi firakhiya awadai khaysatti harama adare khaysatti ta ittikhannani ummat khayn organization khayn jani free rent jani khannani fi achita ani ummata maqa dr abiy balle sudaf nama beina qara testify godu jurjechuda achita ani nama amanta da walika khasu ilmo naftanyaji ani ummata nagya wajirachu ture nama gosa walika khasu gostitun kana bar gosatana kana khaysa jira khana bakana abba malje tanin rahimi gobana harargi da khana malgoda khana malgoda jechu worra harargi da ma khamotuma khana de garu jechuda gobana shawajani maqaba sanifi gobana harargi jani maqaba sanifi durata an isani dabate jara khenyenu ti wonilolu jirrufi ilman mallasati fi ilman taddasati ilman taddasa ilman mallasada kotingoda gafa orsenne ilman mallasati fi ilman naftanya wan gonunu tu bekha jaro takattirafu donna jani wanti sun illegal wonni isan hasawu turani wan sunifi kha america khana wajji wal qabsisa yo dagay sanin bekhu 1930 khaysa
keke warri janin biyya America kana xeysa demani Oklahoma City fi Dallas fi Kansas City fi kana hunda xeysati business gurracha gubu turan jechuudha ummata kana la farra dabam sifneti ummata gurrachati fi ummata brown people la farra dabam sifne akabiyitum biyya adik ofata tujaniti organization ni multi billion qabu keke warri janin sun extremist tahu isanitif arradu ani America xeysati member isani nama khuma sadiqo fa galay jira jechuda loose godani malaka gudda qaban banki qaban hundo loose godani jechuda ummani khuni organization aba o shaneti fi kafa on extreme tahani de mani me waga sadi waga sodom as de mo khaysa negarta aka keke bi yakhanati de bi udafta ani adunya ar khaysa jiru khana khaysati extreme tate gosata ka jibba ummata sababira ratti saba amara ratti nama idea khe hin qamne ratti yada hamad andemu si khufifti male 21st century khaysa ol sin kaftu tabirata katanim bira khundu hin qamne jira ani o emenni gubaratti nayamanitin halkani guya ha sauture gafa sa malanja beita gota shanyi gota gota ilma jarra abagada shanyi tebein war dulam nama me kajani dugala fa khayu turan ardamal lanjani shanyi naftanyada ilma milik jani harkani guyana radulu jirani jechulo khunu woni isan kufise khan amatala madura ani namash gota shanyi gotati ardantana ani ilma naftanyati ilma milik jechulo worri akana dipon samu akana tikotana wajji biya lammi saba saddetami fi lama ol qabdu durata ani ofu bulchudisi ganda tikka small village tok konto ko isani ganda tikka practically lead godu hindendeni dugan simani khanafu bahu qaban khanafu sorama bahu da qaban khanafu nursing home galu da qaban yo barbadan ni gargara bahu qaban politika khiza jolle tikko worra matan yadu worra multicultural garte lemmi biyesan kaysa sabasa lemmi khan hunde khaysa jiru biyesan kaysa haqa qaban jan harka khani irra maddi galu qabdi manguddon akama wawali kawo male hakatun sininja khanafu hi galato mengena tirabo galato mi dr jamal debrane garake nu fajira wayama retirea godani to sorama bayan kanjiru wagala madurana mota wajina satur dugadu bachuf namoti kuda tagal jata mota ke sakab soromo jal kabani amalu bunjirani gumacha sangodani wan salpamiti kana boda buan sambusani mo bayeti kamiti alota tanutte dabarsani isani fgaru diasporani walitti buse wanta sorama sanitif to manalle ijare nanno manbareda nanno wanni to nanno to kunte ijare kabajadan akasan bije ke sidira tan gochu dande ne kanjedu namota wajina saaturre sano trisania ka wanniti yu ka weyuti kata yuti kachi kanjedu tidarbani kuna kasanate waye gara filma da tiruf namman kanada ke tan jirada kanada ni wanni ta parlama da jirata prime minister rania kuma bije etiopia ichara parlama ke tsi sagale wayaban jira ichara irodoko motuma liberal levi conservative waragira mantu juru liberali kana vote of confidence tugurani waballe sinani waye corruption to korata matabani confidence in gabnu motuma kana raida ni vote of confidence gafa tugurani bakalama tikite utu sagale walkitate parti sa angora jiru tu muature sagale to konirate cha sagale to kuirate kana nami independent in tokko Vancouver ba kaina west coast ira tuve motuma sana kufati ra ambise akamotuma suni tu fufu gore cha malje chumbar bade sagale nama to kolle koricha kana moye utubata ani koricha kofaki yeyu ani koricha nama jere over tamaru jira cha amma jere kun yo motuma tane male kan jeru da cha yo motuma tane male yo dabo dan ne dulle motuma furanne male ni filma da ke tin rama da chun of to fatu anakana moto koti imman baso kan jeru tin fura da ne cha isa kan retun dofte ad brane gafin sila roba af gafa de to kure de biye wonni garaballina ma damne akawara o gaden kan akawara 47 warra eid and noy katikan akawara sidama liberation front warra wi katik gandatti galikan akka argite afar ke sayid anno turi undum tikunu motumara wali gale jira motumma mun kabanne mormitu ta ne cike se jiru nagar anjira kan romo kuni waltu faccun kun mal garaballina kan mali damne kanara darbe mo
diaspora kana tikane semana argwanu majai menarga zumi to korretti na mudwal gani modumma ci umsa dab modumma ci umsa bakketti daban modumma ci umsa bakketti dabate biyon nitai modumma warra israel kana durani robiyan kam de sana kaitin modumma bakketti jarani galani kan filistemi sak kan palestine si akkana titureja modumma bakketti dabate biyetti galo ni garu umman oromo biyeke jiru parti biyeke to jiru modumma ci umsa amna karani mo oriyoi gargara kan jiru wankalesa biyekto to warjina man hayyo to warjina man jira wal gurani ratta sa to njecha isakan ratti me yadake yadbra haye galato mega yanni ke natti baqe tera garo hagani anu madande sike sa devisi sa devisa fakenya party hagana matoko kan canada castera wanti yadadu maini kan sana nile wal nafake su toko yoki wal nafake su toko yo exactly matchi gocho atle maini partin kanadura biyeke setti sele qoba damira partin kafao qobasa palama gale yero rakisa ke setti palam karana gadu gomatur yero sanetti mal advocate gocha tureni one man one vote one je tokochu yero bai rakisa arsa gudda ka frachisu sana sanirati wan kana kagodani ammamo malifi jabina sana abani kanjedu kan gafiketi wal fakke somalida maf aban ho jeelalu tari akanani tilalutti gafa motumman darbe suni motumman junta muhatamu fincila ummatati muhatamu fincila ummata kana kesatti qoda kan qabu ummata nuti nunu dega lokani mo ummata nuni gege sasani tana qapsos walin qapsof ni jedan sanitu motumma kana namanyata kana hama kana jikse nutu ango kana uguma sana qabachu qaba yadaje uqabu natti fakkata sana demani gafamu warri sirna sankesa turani kesa yu yero sanatti party opido lokin samboda odp ta e warri amma biye bulcha jiran kuni sirnu masana kesa warra bahani ufani a gafa isan ummata kanadura ga manni qapsaye isan kan strategy as kawalin qapsaye akuma jiro to ta e akuma jiro ta etti garu isan irratti qapsaye gafa ummanni ku ufani kesatu president niro sana ummanni kenyo gofta kenyo jodu qabe president lamma magarsan jechuda ummanni garagale isan de garutechuda abdin kuni tari abdi san kutachi seta inna kanadura party kanyo kanimo jara kana mormature jibature maqaballe sature garu ummanni debi e warroma balali facchature fi jibature sana deggare arfuate walin hirire walinu waligale nuyuran fatera sadirka jedu tari sodan jirachu dinda aje fayada an fila hala ummanni parti kana doka demochuda kabiramo ilalchi ummata ilalcha parti rabuddechu san kesatti arga ummanni parti kana walinan qapsaye e parti kana qofatu bakkanabu ajechu ise kan jijirama kana fundurat ademsi sukana de gare fundurat ademunsa ummanni parti ilalcha parti caale demunsa kunis warra parti mufachi sera yokani mo sodachi sera natti fakkata kanuman walqabata ga warri ani ilalcha kotti warri gambo saban tin akasumas warri somalis warri afaveni si ummata sanira tari wan ummanni kuni motumma isan kirsa ture walin injifannira nufisi mo qarra kenna ummanni kenya kuni abdirra qamna ne wan isan hawan sani karana gatin yalle bragesisna ani wan ofsa qalatti qabatan natti fakkata ofsa qalatti qabachu fi qorqambi matasani dukademu ummatasani
sirna darbe keessatti sababa siyaasaatiin girirfamaa ture sanii deebi'anii gaafa isaan keessatti deebi'anis wanti sun akka hin taane caalatti uummata dhaqqoor qalbii uummata dhaggeeffachuu uummataaf yaaduu wal jala dhaabbachuun hagam akka aarsaa kaffalchiisuu hubachuudhaan yaa uummataaf yaaduu kan jedhudha. Sadaffuu immoo akkittiin ilaalu aangoo kana dursa laachuu dhabu. Akkanatti fakkaatutti paartiin Oromoo waan hunda waan injifannoon kun inni karaa qawweetiinis inni karaa nagaatiinis qabsaa'ee injifannoon kun kan dhufe akkuma beekamu kan Oromoon qofaa osoo hin taane sabaaf sablammiin biyya sanaa arsatti kaffaleeti. Garuu qolqarbiin abbootii siyaasaa Oromoo yookiin illeetii siyaasaa Oromoo keessa jiru injifannoo kana kan Oromootu fide. Oromoon sun immoo Oromoo nuti gaggeessinu qofaadha. Oromoo nuti beeknu qofaadha. Aangoo nuti dafee qabata nuuf mala nuti qabachuu qabnaa isa jedhutu tarii qolqabbii isaanii kana gowwomse jedhee tan yaada. Fedhii aangoorraan qabanii fi qolqalbiin isaanii kun uummata duukaa akka gaariitti deemuudha wanatti fakkaata. Kan immoo waa'ee warra mootummaa cehumsaa ijaaruuf deeman kan. Egaa waliigala damoota kana hedduulleen argine iskiriinshatii nama tunatti ergee ilaaleen dhaggeeffanne waan isaan haasa'anii garuu namoota kana namoota beeknudha. Namoota qabsoo Oromoo keessatti karaa oosaanis haa ta'uu amni siyaasaa Oromoo akka milkaa'u istiraatajii adda addaa bocuudhaanis haa ta'uu maallaqa isaanii yeroo isaaniitiin warra arsaa kaffalaa turanidha. Warra illiitii nuti jennudha. Namoonni kun arsaa isaanii kaffaltii isaanii waan salphisnee ilaaluu miti kaffaltii guddaa godhaniiru. Garuu ammallee baruma qorqalbiin isaanii kan isaaniis baruma itti qabsoo calqabaniirra jira. Inni gatiin taanee fi ammallee waan isatti jiran natti fakkaata. Haala namaa laalanii, haala yeroo laalanii inni yeroo sana ittiin adeemne suni amma hagam deebii argateera. Hagamtu nu hafe isa jedhu tokko wallaaluu yookaan immoo ammas otuma beekanii jarri kun wallaaluudha jechuu hin danda'u. Maaliif piroofeesaroota siyaasallee qooda warra bahanidha. Garuu isa bakka ittiin ka'anii fi bakka ammarra jirru waliin madaalanii ilaalanii isa fuulduraatti maaltu nu baasa isa jedhu sanirraa tarii xinxaalli isaanii waan hir'atee natti fakkaata. Biyya alaa taa'anii mootummaa cehumsaa dhaabuun kun bakka sanuu warri inni ilaalu keessa hin jiraannetti. Warri inni ilaalu mootummaa cehumsaa kana ceesisuudhaaf akka arginetti qabsoo jijjiiramni dhufe kun qabsoo uummataati. Qabsoo biyya keessaati. Paartiin siyaasaas kan biyya keessa turetu jijjiirama kanaa fudhatee fuulduratti adeemaa jira. Kan isaaniin hin mari'anne qilleensa irratti warra murteessaa fi murteessoo ta'an marii isaanii keessatti ani hin argine. Warruma biyya alaa keessatti qabsaa'aa turan malee warra immoo amma aangoo of harkaa qabu, hiree biyya sanaa of harkaa qabu isaan waliin taa'anii osoo mari'atanii jarri kun cehumsa kanallee, proposaalii kanallee jara kana wajjin taa'anii mari'atan. Lafarra warra jiran, lafarra warra chuchu'an wajjin yoo osoo godhan tarii bu'aa argachuun ni danda'ama. Marii isaanii kana akka firii hordofatu, akka bakka gahu warra biyyaa wajjin, uummata biyyaa wajjin gadi buusanii achirratti osoo hojjetanii gaariidha natti fakkaata. Qilleensuma irratti hafa. Itti dabalee waa'ee jara kanaatti sila kaasteetta waan hin jechuu barbaadu qabsoo keessatti arsaa kaffalaniiru. Qabsoo keessaatii guutumaan guutuutti bahuu qabanii inni jedhu karaa kootiin xiqqooshee naan haga yaada burqisiisuu danda'anitti gorsuu danda'u. Jarri kun maallaqallee qabaachuu danda'u. Maaliif warra biyya alaa turanii haga ta'e piroofeesara warra ta'anii guddina biyya sanaa keessatti karaa maallaqaanis karaa yaada ammayyoomi biyya keessa jiranirraa
hala siyaasa bara ammayyoomi yookiin century 21ffa laallatu kana keessaati ammas researchi godhanii waa buusuu danda'u. Kanaafi isaaniinillee osoo isa bakkarraa ka'aniirraa osoo hin taane bakka amma jiranirraati gara fuulduraatti biyya sanaaf ummata sanaaf wanta irratti osoo akka hojjetanii dirqamni itti laatame gorsaa gaarii, istiraatejii gaarii guddina biyya siyaasa osoo hin taane akka biyyaatti, akka sabaatti waan sabaaf ta'u irratti osoo hojjetanii bu'aa fiduu danda'u. Lammaffuummoo qabsoo keessatti aarsaa kaffalaniiru. Garuu wanni hin arganne recognition yookaan immoo namni isaan yaadatu hin jiru jechuudha. Jaroota kanaa fi akka diyaasporaa qofaa miti sirni mootummaa jechuudha. Akka poolisiitti seera baasee nama qabsoo keessatti aarsaa kaffale nama umurii haga kanaa ol ta'e yookiin retirement age warra ta'an warra biyya alaa kana keessatti hojjetanii soorama waan ittiin bahan hin qabne garuu umurii isaanii qabsoo irratti dabarsanii seerumaan seera baasee poolisii baasee mootummaan isaanii hammatu qaba, jiraachisuu qaba, kunuunsuudha qaba. Paartii isaanii yoo ta'uu waatanis qabsoon isaanii akka isaan barbaadan firii isaan barbaadan sana fiduu hoo waates qabsoon isaanii asiin gaheera, ifa fideera. Salphaa miti bu'aa qabsoo sanaatu har'a kana dura fakkeenya tokko tarii miidiyaarraan dhagahee kan hin dhagahee maanni raadiyootiin raadiyoon amaariffa qofaatiin gaafa dhiyaatu atiinka lubbuudhaan jiru waan kana walgahii tokko irratti hin dhagahee abbaa Huseen irraan dhagahee maal jedhanii yeroo isaanitti gaazexeessituun tokko afaan amaariffaatiin gaafa dubbattu jaalli isaanii tokko immoo afaan oromootiin dubbatamee dhagahee otoo hin du'ee jedheedhaan. Qaabsoon oromoo har'a gaazexeessaa afaan oromoo qofaa miti kan inni oomishe bulchaa afaan oromoollee oomisheera jechuudha. Qabsoon isaanii lafatti nafne bu'aa guddaadha buusee jira. Garuu kabaja isaanii malu kennamee fi isaanis kabajaaf ulfina ofitti kennanii gatii mormuun qabameef gatii paartiin isaan ijaaranii fi keessan jirre aangoo hin qabannee fi akkasuma mormituu ta'anii jiraachuun ittiin jiru isaanis kabajaan akka isaanii malu waan kabajaa hojjechuu qabanii waan lafarratti mul'atu waan lafarratti fudhatama qabu waan lafarratti chochii qabu hojjechuu qabanii jedha. Baay'ee galatoomii adda biraan baay'ee balliftee nu ibsite hedduu galatoomii. Wanni ani sila jedhe waa'ee namoota kana ritaayirii godhan jedhe xiqqoo warra amma bakkeedha mootummaa cimsaa ijaara jedhuu fi warra qabsoo hoogganaa ture fakkeenya akka Leencoo Lataa, akka Diimaa Nagoo, Galaasaa Dilboo, Daawud Ibsaa, Abbaa Nagaa warra gurguddaa akkasiiti warri ni sila jedhe. Warra tammallee mootummaadhaaf jedha. I think mootummaan waan akkasii lessajji mootummaan naannoo Oromiyaa waan akkasii lessajjestii godhee ture natti fakkaata. Kabajaadhaanii isinii jireenya keessan isinii sirreessina kan jedhu jechaadha. Yaada bareedaadha. Really baay'ee yaada bilchaataa nuu dhiyeessite hedduu galatoome. Rooba gara kennuuf gaaffiima kanarratti waan dabalte yoo qabaatte dabaltee itattaanu qabxii ittaanu akka tinaa jalqabduun barbaada qabxiin ittaanu. Garaballina insi jedhe amma garaballina tokko immoo izemaa waan jedhamu kan Dr. Biraanuu Naggaan geggeeffamu garaballinuma godhatee kunoo sossobbatee dhumatu amma filmaataaf of dhiyeessaa jira. Filamtoota kumaatamaan lakkaa'amanii guutuu Itoophiyaa keessatti bobbaaseera jira. Har'a immoo paartii Baaldaraas, izemaa, Abiin kan biraa maaloo maaloo Amaaraa Diriichis kan jedhu afur ta'anii akkuma ejjennoo wal fakkaataa tokkoon mirchaa. Qisqasaa yookaan sochii na filadhaa jalqabaniiru. Isa kanarrattis waan jennu qabna isa kana akkamitti ilaalte yoo ilaalte isa ta'e akkamitti ilaalte xiqqoo namoonni sooshaal miidiyaa kanarraa Oromoon hidhameetu jiru Oromoon mirgatuu hin qabaatiin isaan kun qe'ee keenya irratti caffaraa jiru sirbaa jiru kan jira waan ta'eef isa kanallee irratti haasofne isa kanaan xumurrachaa hundumti keessanu kanumaan xumurra sa'aatiin keenya deemeera waan ta'eef isa kana qabxii kana naa qabadha. Rooba nuu jalqabi. Ita waan amma bolaankoo jedhan irratti dabalte isa ammaa immoo ittiin nu eegalta jecha. Tole galatoomii
Dugaada ati biraan waa gada kaysa dinta kaftay, Dr. Jamalis kasuma kafti bareeda ka kaasay. Ani gabaa matti, akuma sinjere ani kabso Oromo Gilgala, kabso Oromo tifi kaysa tuhaa Jarmani, you know, makaa kabso Oromo kana, buute yechuu dandeenya, ani fuduba deebe yoo laalu. Jarmani kesatu adibirisuma Oromo konfijini kesatu rembeina. Konfijini adibirisuma Oromo kesatu sin kapso Oromo lembur jajase lukaru bachula. Marjinnan, labi chukuni, clearly, wanuma demufu yokini mo saganta lafakawate, saganta kaliri kabutoku lafakawate, demanturre wimbeina, amale konfijini makasi kesi jira. Marjinnan ini yo gafatani akabli yulisat durguma yeda ufi wan biyesani taha wataka ufarkanga uyotu. Yo mo gara oromiyate tigatufne kapson oromo kayo kofatu ture jarman ninture dantan saba barakul esagal umasagal tamota asindabar agarte maltu ture jarmat woyitu tujira achikesa namon ninjirani Namoni kayo kalesa yadani sinjira njechumit. Garu wakil abichate ti walko cholu male, waldigu male, sabicha jecha. Yerol amnukun wagole inargini. Ani kesatu barak wankaban. Duranu kayo turek. Apso oromo yachun kayo da. Kayo suni barak urasagal sagaltemi toko lafarrabute. Achibodan adbil summa oromo makatu ture. Makamasani iti kayo jari lafarra. Afisan dalam kabinet alon ni dema, warimu akan jarma itu hujanan demusuni, yaudan tak umfatifi, confusion ini kesenang, kabulul anggore, Dr. Jamalis jerufi adibralin kaptekanam, fi ego isani male, kayo sabitchap kayo biya hingga banjir degil galan, odosan kawan, dora alat tu ufu digani sabandi gani imbeina. Diaspora kanat ufil di dalam ini, umat abiyah lalu di dalam sisanya itu. Sembara tare selaga abiyah tidak berani. Jarra gudang turma ali, kayo kalesa turisani, kayon sun rasa sata e, talo tak kase, talo ni lubu isa sodama le, kaya di naduran abate, jijira masam fide jitu. Selaga kanat boda gede berani, kayo sanirati jarma cema kah turita e. Kabirata e akka oromo otit filanno bira akka taut ijaru isaniratun. Kana hingone, maltu kona gode, debi gafire fatigafatisana kisa debi suvarabada. Ama biyot, nando bira ufratte akumati jette, kapsa ota ta ture. Warra makasaba nando tinso chunga dutu ture yechu. Gafa galangaru namu nando isani gargara. Bulcha nando isani gargara. Maljena kayon isani umani nando isani Biasan kesat mulutak awat eh, siasa fi ekonomi kesat ti, dantaan isak dia bukuru lah itu. Amma warri bira, bolola anggo akan kami nongar sih. Kenau, ego bolola anggo, personal ego, self ego. Yang nasa nongar ti, kana ture, kana tuju, laga kana angge, arra ubra darbani, ufti kesani, sabagudda kan hunda, akar rasam akatikatu, karaban angge tu. Konfijini ufikaresa kesa turun aral lekesa devani mal jaranok amara refu kaftan kana motumma chomsa damna jaran jachu kalesa le motumma chomsa wanjeru kana jen motumma chomsa zan abamu motumma Ethiopia timo motumma Oromiyati single jachu ala kana tille konfijini akana tujra kesa te konfijini jira damni toko Ethiopia demokrasi sana jede diem kon Oromiya beli somsina Ethiopia demokrasi na adanu umbekam Garu alat untuk kayu kalian saya khabatnya, soch ukana dal dalu wan berbadanin, arra walhun dar khabade sader kahkana gani kajerun galat wani gara garuman warri berak abu warri kayu wai kaba kayu sun kayu matat kayu biar warri kena kayu kofat jura jarman ninjuru namun ninjuran ego anggo matat sanit. Odo kanda ubate arra oromian self determination kapsol oromo. Wanita juru program ni self determination ni, nahan ofin ofin bulcut. Arah orang Romian
dangat matarra gamirat ilman romotin bulajert kana wajji dubatani kana wajji hasani tasgabbi umani oromiya keset ethiopia daf yada yada dr abiy qabukan rat dabalani akka sabadit wala fakawra inuma jaba isan kesaba isakalani boin safi waldi gu baratanit debani quba walti qabuf esuti dachanjetu kuni qanid akka alawtat in qan fadan garo galanni sagaw ilman oromoti arrakabi yesan matarajirochu ndindejo muldana taqabal ilman oromoti oromiyan ilman oromo arkajir jarma oromoti tujirejo nemota mulla taqaban tujira kanaf umman confusioni dana kesabe confusioni nemonni igor qaban personali deban kana kesabe kayon saba saba rakinna kesaba sura saba akka sabatetti biyesen kesetti qoda siyasaf ekonomit hawasu maqabu ijaruna mulata kana qabatani umanni dabajiro jinde mula isawarkun kofite fu konfijini kesejerani sansam kesa habani manjeda karabiratin umaratti izemanfa matagadi qabatani afani sani qufatani lafarat ufijarani filanno asdemu kana osowata kushukosan dagana marefu talmalka buufata filanno ibbasadi fi soddo mishan rat nama qoppe fatani taajran wuriati maqa ofte e kharefu sun irdebe waun barbalu wan isan godal dufani finfinne keset alaba recognition hinqamne finfinne keset baatani agartani wan isan oje taajrin narkneetu jirku mata yedi qabate ma elun dorgumajir mal ballesu jir danta saba danta qabso sabratu ndaye ballesu fijer yetu kabraho danta angoti ango kana yo qabata wan kana ballesay jirri gama tokko walutube gama brati la fayalat fijare matarat wal aga walino isan deman kenar alle qaba jolle qaba qani kesa alat namni sanu dorguman namoromot namni sanu tidadatan namoromot sembira tarani ajjesa ga jedanit bi alatani inni maqa professor doctor qabat evalun ajjesa gobana wagadi betokobi soddoma duratre arra warra isa wajin qabsa obolento farare bu kaftayirt obolento fan warra kayo sanittafe obol yala sa dilbo warra kayo sanittaf ilma namno netrefu yamsan isan kayo tafani kayon oromo bakaga ujananit ango himbarban yeri gafsanoban jerakan gobana yerechu warri jerija kanaf konfijini kesi jirani wan siyasar kan qabani saganta biyesani malu siyasma biyesani tu wan te embekani baka kalet stak tafekun kun ango bulula kana tusan damasa kareke sabau ma ummani damaku qabajala fayata doctor jamarkiya ega situjal kamisma kun jarragi sedumati me wan yamma sobne ke twana fi tinadabalte garu kanamma artilem bran robana ka gedan satikayam mathaga dikabatani akka korbeisa olavi korbeisa retiti argite maltirani no kamin nisagallalu kun boyere akka kana inni iye oso wangodina fe inni callite garu ilmo sagallale akka kana te dubbin kumbaye namagaddisisa baye shemi da kuma robanjere baye sikane sakka sabatti waniti bonnun kamnu beta aritu nu adafsi samabe dem nu sanu dafisi baye inafatu nu adafsi samale imma iyus imma media rabu qabanne miti me kana kamitilal tame doctor jamal o botolera heddu galatobe me yero le dun qabnu beta evidence based yodumne demne dugari jari hundi wangari haso jirani ada mo kapti ningate dafe shortly want ka sin ziyada ki super bada yo yadat namuni yadata ilmonti qolleni yadate 2015 2016 want hoture gafasan interview lamo yero lamo sadihi khanne obu dawit ifsayechuda yero ammo akanati umman isan shorar kawajiran kana warana khaysan itigallakiftani malif gamadu ba khana rado itani gamagamana wal gargarre biya khana hin qabanne janeeti interview ragoda mejechuda wanni ni gafasan je arralle awarabetin qabaseena dafin kayejira biyatana abadan khara khanan godu hin barbaachif du hin barbaachif tuje biyatana yo akkas gonu taate biyini gubatti biya siriya taate biya akka somaliya taate biya akka sa sudan taate wan san godu hin barbaannu yo
ummanumman akana fefi gujuru jolumman fi dutunuhu gadabate wacacapsu ibte kharana giatin demte irragari danuti wansanitti hinsenu warana khenya wana kanati hinkakhafnu uje kugusadi mofrere debeti kabada jarana amma khaeti gafa dr abiy ahmed kabate biyer rajara khana hunda kenya ra america ra se wana eletria ra warigalche jechuda nagyan kanefi Walinga tenye marianne ummata khenye ababa yun kenye wanne amata libafi shantamara kachatu refi. Ar antana garte arkanne walit ufne kaba kibba baad iharra walit ufne walin tenye haasoyne khana wanne isan alama ajjefama lola turanifi. Ar antana wannu harka gihe daiman ditana. Walinga tenye haasoyne libde tenye furacha. Gara fulduruati hade mnuja ani baati meka baati sagal mokana walin taani gaddisa. Wanille basani organization toko jarumman kundide debi ani organization ni sadi odo irro walingalin kun harka jaatam fudate kun harka dide manakhane je kun harka khudashan nakhane je ififu wallolan odo walinum mariatin jechula talamadati oso ichi khaysata anutu khabajada motumman tun manakhane tefi office khane tefi makina khane tefi security khane tefi security adda akka presidenti ol ana kannani fi jiranu shiratat uturani yechuda khabaja motum maraisin damne teirin hanqata ya dorob dijani akuma sadarka bi yesaniti wonni jere khana tokko ninja obu dawit ibsati fingodamin wonni obu jwari fingodamin worni ummata jajjaba birati fille hingodamin hinjirtu bi yesan keisa khambira odo akasita anutu koting godamalle obu johar malje eseta khagar khaysa jurus khana dura wonni ne je yo arran tan Dr. Abiy Ahmed wajjin demtani isa wajjin akagaritti kharara luccoytani demu battan biyitun kufte be kadaji en engineeri wankana shuferri isa khana degeruje odo olem bulim bati shar moja hade be eti khagara khaysa jurus gara khaysan jabadda nuti khafin finne khaysa jurus ummatan aftanya ilman taddasa ilman mallasa da khana la farra galchine biye directi khalatti dan kilo afursena haje old be batajaran If he did the rabbi in Sakabani Jani, Umani if he did the Dr. Abiri Le Makahe, Mutuma Hanale Makahau, Mutuma Topiarale. Lama the one to Kotajurtu, when Iranfachung Amne. Psychologically, Angafan undergraduate to a degree of psychology in Kabataka and biology. The Maljan Sete, Umani Toko and Gavraje E. If Ramurtese. Gafa is a case and Amni Jaban Lufe, it in Amanuti Kole. When in Kanaje Efi, Arro odo Dr. Abiy Saba Amara ra ibarra ibatti Saba Amara ra takahu Saba birarra ta hutate ummani akana dilli funnu ji emantan biye garagal chu af shorar ka ba khaysahu bati saylan kaysa turre khuni tokondu batan akuma mararan amata khudandura amata khudashan dura mata ga qabate khopa isa deme sera fi sera biye sani gute wonni daf sene filanno sene sani seneni yachu ar anama isan tuffatan if tuffatan saba oromo kha isan nuti gabraji e ifirra murtaysi khaysa inni dufudati tu wan kan hunda fide milan milasami olgaragal chani matalla fade mudatigiran milasami olgaragal chani matalla fade mujiraju nisani malgote tujid atisanite dugadu bachu da be khisi se fact ummani amara ammo dugadu bachu samni khenya kha amara lamminte nyata amara malgodan sete jarana namni khuni dr abiy ahmed nama jaba africa fi adunya khaysa jaba dati isa khana wajiyo gane khane directi isa trade gone hindan denyu hera fi serabi khana eine hafilatamnu jani directi demani odo mana namaguba mana islama de maguba mana kristana de maguba mana oromo de maguba mana kambata de maguba hinjini biyesan kaysa demani filanno na gya geysu jirani jechu an arrodom prime minister bi yesani tehle inu hangan amma inni khannef kanan kannufi nama shorar ka dilata na shasha manne bi city bereddu san halkan to ko gubani jarakhin harar ge tan khaysa demani ti khanago da khanago da jani namnu manu tibe inu amma jolle firafa wagub si suturani nama akana hala khamin ifi daddabani rabbi sakabani jani ummani ifi kharaja larajira akumo lingaru ar america khaysata ta ani maqan tani nubasa isabasa biyitun motum mamburutin jirtu motum ma birajalaneti garagalchine jechu latigiran
ummata kana waji deal godun dandeis ummata kana waji deal godun kharama doctor abiyin rajiru khana hangana tin rabo galato galato adebrani daqiqa ta koratti wan conclusion da wan waye matadreta lamatarat wan jetto dirati waye ize ma fa copitan ala goda turan copina feladda jal kaba nijiru israt wan jetto dirati Haye, wanti na sirati dabalu yojirate, fakenya gari ta u, partin sa di wame hirira sanu magala finfinne kan Kenya nutuba eke sa jira bakka jatani adatan kesati, na mitiko bahunsa enyumma sani agarsisa, haga makade garsati kakawan agarsisa etan lala, lamafu parti kanif fakenya ta u danda, yoyada dadalik abatani, partin kuni walin yada sani ba walin abbatun sani fi dorgomun afis yada sani ifsachun abbatun sani fakenya buddata awarakani finjeda lamafu kan kenya le bohicha kesa bahani warri hafan warri partin kesa dorgomun af karase ratin yamakabu warri kesa bahan partin oromo heddu bekna isan suni hundu kara isa amma kararra jurusani durgomu danda'usani humnasani walitti fidani jarota kanan akka durgumani kaka umsa huma eta nabdada yolle humuwate akka kaka umsa horatani to malifa akka deman isan mirgaro motif abbatani immi finfinne imma malhata ukanjedu saganta siyasa gari bocani durgommi gari akka kessa senanif mallatto timajechuda Finfinneni si dangashi malta ukabdi, kandurita ukabdi, kanamata ukabdi, kanahunda imma finfinneni fi finfinneni nyunabultu. Wanja ukana sirrit sagantavu chatani akati ufani nang wanuta awaligala kanar akuni olantumma parti bada ina yokin bilsagana parti afi akawa irgake ne isanimo wan ummani jubbura kaani wangari kopesani mata sabal amana tafia kagamati sani le abdin qaba gala toma attendi soldo na kanita second mo soldo eh yo sagika ta bugo delle nan dabin maljachu barbade ani anjarma maka oromotin sochuan kezatu warra sindura beinuf wata kallen dam wata kullen jiru malif hifalnera kada tamejira alattis argine biya keesat chance yakasi argatani walati deboni sani malak santan no garsi seger an ummata oromotif dam sadama ummata oromo jarmanni maqaketin maqake dawate walat fi hundi tawfit li salbate si salbi seger ya sabu gudda ya sabu oromo jarma maqaketin soccutu kana bisi gafakan kum la kusagaltami tokku alagatu matarajira alagatu qawwe qaba nurra chansi qaban jedani saba gadi bahe saba osoin baratin osoin barsisin odun demaisin kae walin dabate alagannu dibe jedani ban e duga alagasin dibe yenne walin dabane ittahwature gafa ilmi isan isani bradeven guddate harka duwa toftan isan bilisemse galani wal ijaru dabani tasgabbi dabani tasgabbi wal ogani haga nama ka haqalu jiddutinyatan gahun oromo sisalbisani yirani kanabojan salbatta akka gaba sagaltami toko sagaltami lamatata abata badadinna ojirabad aba badadinna ilman oromo ilmante gotota hayota warawiyane qawwe male arie gaba sin qawwe qabatte fogurtumo dara isinyatise injifate injifanno kanke maqasitti gode walin dabaddu jabaddu wan oligati dadamate sagantan kamete no braadi wonin jechu barbaade wan kanaratti anilleni lal wan tak ummata khenya ormo biye khayza khajru fi hundi wachu qaban wonni isanu wachu qaban male e namni tokko amma ummanni azema fi abin wariya anin kuni alaban isan qabatani de man afanin ha caljani ka ummata khenya khana violently garte wa caccafsa ulja ani garte kajedallo tigarte jedallo hoga bishan dufebeita bishan gudda khana ga qabate jela dabra isan sani jiramale irrahman yodu gata tutat irrahman azema fi war abin janin kana malib yo khaje tutate ummani alaba biyatti alaba fidrala tasaba fi sablami
saddeta mishani all represent go to didani alaba lumuti san kabatani deman ififu lumutani wonni cile senu cile demu senani tani fifu oromia khaysati tokkon tokko khaysani kamata sanin darbine akkamata shane dafi wonni khana filen darbine motumman teisan motumma badadina 1980 khaysati umman abu dubai tajani intuni desert turte ardanta nawan fakkatu lala Dr. Abiy Ahmed if chance khanna nama fi sa'an isafiladda biyasan akka jannata ad-dunyarra akkatatu yogudu barbaden arra ummani khenya 85% ugadu bachuf hiyumma gadi khaysa jira wonni nuti irra focus godu qamnu wansuni daba khana jala bahudaf nama mission fi bijini kabu Dr. Abiy Ahmed fi party badadina prosperity party tajantana akka gareti vote godaf ni sininja negeti Kalau toma untuk kita, no, wajib fikirnya kan ratri ibu na, gorsa jahat sahaja macam roman kan, kalau toma untuk kita, no, terbandu humusa kan dah berapa ratri ibu na, Debrane, Dr. Olivi, Boroba, kalau toma untuk kita, no, rogari. Roman, apa ni cemati jera? Kalau toma, irgan ke irgan cemada.